بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagaa fayyaadha? Bakkuma jirtanitti nageenya Rabbi sirratti haa jiraatu. Qophii yookiin sagantaan teenya tanarraa baatii Ramadaanarraa, baatii hunda caaltu, baatii hundaaf guddoo taatirraa haasofne. Baatii Quraanni keessa bu'e, baatii sheexaanni itti hidhamu, baatii hulawwan jannataa ittiin banamu, baatii guddoo tanarraa haasofne. Qabxiileen nuti irraa haasofnu: Sommanni maal fakkaata yookiin hiikkaan sommanaa maali? Sommanni dirqama moo dirqamaa miti? Yoo dirqama ta'e, daliilli akka dirqama ta'e ragaansaa maali? Akka amantii Islaamatti sadarkaan inni qabu hoo maali? Sommanni gaafam dirqama ta'e? Ergamaan keenya hoo sommana kanarraa hangam takka sommanii? Faayidoowwan nutiif takkaahuu qaama keenyaaf qabu sommanni kun maali? Qabxiilee hedduu laallagaa tan tana fakkaattu. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, nu waliin tura. Kutaan kun kutaa takkaffaati. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hedduu wanni barbaachisu bu'uura Islaamaa, bu'uurri Islaamaa shan. Tokko shahaadaa, lama itti aansinee salaata, sanitti aanee zakaata irraa dubbanne, afreessaan sooman irraa dubbatu ta'e, shaneessaan hajji. Amma soomana irraa hin dubbatu ta'e. الحمد لله رب العالمين، علمنا عدد السنين والحساب، فضل الأزمان والأماكن بعدها على بعض، وبارك في شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، خير من عبد الله وصام شهر رمضان حق الصيام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن الصوم أحد أركان الإسلام الخمسة. Bar soomanni tokko bu'uurawwan Islaamaa shanirraa tokko jedhameella. Bu'uurawwan Islaamaa shanan irraa gurguddoodha jedhee. Ha beekame inni kun diin Islaamaa keessatti ha wallaaluun hin taane, ha baratuun isaa dirqiidhaa jechuudha. Akka soomanni kun dirqama ta'e maal ragaalee hedduu jira. Ragaa hedduu jira. Ragaaleen sun ka duraa Qur'aan, kitaaba, ka lammeeysaadhaa hadiisa Rasuulaa. Sadeessaan ijmaa'a ulamaa'iitu itti walii gala. Akkasuma ammas akka soomanni kun jabaa taate hedduu oduu hedduudhaa jira hadiisa fi Qur'aana irraa. Ibaadaan tun hedduu if keessa, waa hedduu if keessaa qabdi. Ibaadaan soomanaa kun waa hedduu if keessaa qabdi. Ulaagaa if keessaa qabdi. Bu'uurawwan if keessaa qabdi. Dirqama if keessaa qabdi. Waan sunnaat if keessaa qabdi. Rabbi ittiin namni dhiyaatu. Kama Rabbii isaatti dhiyaatu. Ammallee waan halaalii ta soomana hin balleessine if keessaa qabdi. Ta soomana balleessitu if keessaa qabdi. Waan soomana keessa dalaguun haraamiit if keessaa qabdi. Ta namni soomana qabu gartee dalaguun isaa jibbaadha sanii keessa jira jechuudha. Tana hundarraa haasofti jechuudha. Soomanni waan akkana kan hundarra. Kanaafin waan soomanni hangana jabaa ta'e jecha akkasitti Rabbii kiyyaan gargaarsifadhee, eegasii kitaaba gurguddaa akka Bukaarii, akka Muslim, akka Abi Daawud, Turmuzii, Nasaa'i, Ibnu Maajah, Musnad Imaam Ahmad, akkasuma Beehaqii, kitaaba gurguddaa kanaan gargaarsifadheetiin itti seeni jechuun kitaaba kana katabutti gaawaan soomanatti rarra'a kana barreessutti katti seeni. Keessaa waan ruknii afran kana keessatti, ruknii afran gaawaan jedhamu soomana kana keessatti jarra'u. Akkasittiin saniin gargaarsifadhee itti seeni jedha. Kuni amma seensa jedhama. Amma as booda maali? Wanni baruun barbaada. Soomanni kun maali? Ma'anaan soomanaa, hiikkaan soomanaa maali? Hiikkaa soomanaa jechuun akka afaan Arabaatti hiikkaa dhugaatti kennine dalaguma takkarraa if qabu, waan jecharraa if qabu kan ta'e haa ta'u. Kuni amma afaan Arabaatti hoggaa hasan akkana ta'e. Amma maaltu as aanu? Heera Islaamatti maal jedhama? Shari'atti maal jedhama soomanni? Maali ma'anaan isaa, hiikkaan isaa maali? Shari'aatti hoggaa as deebine. الإمساك عن المفطرات من طلوع الفجر الصادق إلى غروب الشمس مع نية التعبد. إفقبوا وان سومنا بل ليس إفقبوا فجرين هقا به قبي فجرين بوداس هقا به قبي وان سومنا بل ليس إفقبوا هنگ أدون سينتت نيا أوجي وان كنغرتين إبادات نياتي خنا جني كان سومنا خنا فكاتا. سومني خني غافم درقمة هي غافم بربادة. رسولي ميك سومن خني سوان غرتي بروم برباچ سراج. سومني عبادة بربادم إسلامنا خيست غافم أمو درقمة قدم أمتا لميس مكة مدينة غدانني وغاجاني أكسيت أمتا لميس خيسة dirqamni godhamte. Dirqamni sun maalirraa ta'e? Ragaan maalirraa ta'e? Ragaan suni jecha Rabbii ol ta'e irraa jedhe. Qur'aana takka hadiisa takka ijmaa. Haa Qur'aana irraa akkam jedhame? يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا ور ربي أمنت، يا ور توكتما ربي أقومستن. كتب عليكم الصيام صومني سنرد درقما قدامه صومنون باتي قوتو صومنون سنرد درقمه كما كتب على الذين من قبلكم أكما أمة دريرة درقما تهي سنرد درقما يا أمة محمد يا أمة إسلاما لعلكم تتقون. صداتهم كيسن أقا ربي صداتهم فقا صومنتن صومني خني سواء صدار نما خاصة. واني صومني إسن درقمي إسن درقي ودميف أكا إسا صداتني. أما سو دليل براه رقم برا قرآن. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه الآية إلى قوله ولعلكم تشكرون غير قوت. باتي رمضان كم باتي بر قرآن خيسبو قرآن خيسبو فمي أحالك أجيل شاتين قرآن كم نما أحالك أجيل لوتين افهم ماس أجيل لوتين خاكان نما إفسوچ خلالي غرغر باس معجزة أدادا خيس خيس سجر قرآن خن خيس معجزة هدو خيس سجر معجزة سنرى نبي الأميين خن كتامني خن قراني خناتو أرقاق إتامني رب أكسد دوبنا مرة قرأ خغاري في همتو غرغر بار ور جنتاتي في ور عذابا خغرغر بار خرا ملكيتي بي خرا جلناتي خغرغر بار أكنمني خراسا قوتو ميتش خرا غاريسا. فمن شهد منكم الشهر نمني سير راباتي أرجع فليصمه ها صومنو دليل قاهن إسمع صومنو يتونكني جر أماجد هيا كن قرآن الرأي دليل هد رجالين أكسومني نمرت جر أمته نخنو نتلك سهد هنجما خن الرادو بني أمسي حديث الراهون أكسمت هدو رجان حديث الرمال فقط. حديث طلحة بن عبد الله حديث طلحة بن عبد الله أن أعرابيا نامني توكو تيفتو راختي تيفتو غدانتو بلچا خغالان غدان خرئين غدان خلوني غدان بلچا خديما ندو فيه نامني سنجا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كما رسول ربي فقال نجي نامني يا رسول الله يا إرقما ربي أخبرني من أوديس ماذا فرض الله علي من الصلاة مي وني ربي درقمنا الرب إمالي ناهمي صلاة الرمالي. Amma waan takka hoggaan beeyne baratuun dirqama barbaachisaadha. Qaala as-salawaatul khams. Salaata shanani dirqii sirra godhee salaata shanan salaatuu. Yoo immoo hangana malee wanni sirra jiru hin jiru yoo sunnaa itti ida'atte malee. Illaa an taxawwa'a shay'an yoo waan takka sunnaa itti ida'atte malee dirqamni salaatuma shanan kanaa. Salaata shanan gaa subhi irraa qabii zuhriitti ida'ii lammeessaan zuhri sadeessaan asri afreessaan maghriba shaneessaan ishaa. Kanaa jee wanni dirqama sirratti. Ammaas ni jee faqaala akhbirnii maadhaa farada Allaahu alayya min asiyaam. Mee maali Rabbiin dirqama narra godhee jee soomanarra. Qaala shahru Ramadaan soomana baatii Ramadaanaa soomanuudha dirqama sirra godhee. Illaa an taxawwa'a shay'in yoo waan takka itti idaate malee gaa soomana dirqama san soddomman san malee yoo itti idaate malee. فقال أخبرني ماذا فرض الله علي من الزكاة. أما لنا همجي مالي درقمن ربي نرقو إيه زكرة أكسيقا. فأخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم شرائع الإسلام. أكستقا شريعة الإسلام هدو ديسي إيقا وانسا زكاة وزكاة كسمته ميرجي وريقا وان كيسوت وسن ما ميرجي وني زكاة نمرت درقمته أكغنا dura maallaqa lamaan siqiyaa fi beeta. Lammeessaan beeyladaa sadeen gaala loon re'ee. Sadeessaan waan facaasan firii. Sun maali? Timiraa fi zabiiba. Kaan hoommas firiin qamadii fi garbuu. Amma kun sadeessa. Afreessaan waan naggada. Kana jechuun magaa dirqamni zakaan irra jiru kana jechuudha. شنيسان وحج البيت حج بيت ربي سن حجي قد قصدوا حامين حديثني بخاري مسلم أوديسي. أما قاهن دليل رقا قر حديث الراقر. أما ولا خلاف في مشروعية الصيام بين العلماء. أكسم علماء إنيس ثم ندرك مجرتي علماء إسلاما فقه والفقهاء warri gartee tafsiira hiikkaa kennu warri hadiisa sunnaa tafsiiratti kennu hiikkaatti kennu hundinuu akkasuma inni kun dirqii tahe irra walii galanii meeqa soomanii jennee reefu rasuulli. وصام النبي صلى الله عليه وسلم 9 أعوام أماتا ساقال صومني رسولي إيقا درقمني الرب ودمي أماتا ساقال صومني. بما يثبت وجوب صوم رمضان. صومني رمضان هني مالي ندرك أمانة مرت تو ميبقى صومن جنة مالي ندرك أمانة مرت تو. بما يثبت وجوب صوم رمضان مالي ندرك أمتها. يثبت وجوب صوم رمضان بأمرين ولا ما ندرك أمته. صومنا صومنو نرقى والamaani ragga walamaani dirqama namarratti ta'a soomanuun. Ta duraa baatii argu baatii ramadaanaa tana argu. maal gaasun hunu لحديث ابن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول رسول ربي أكهيج عبد الله بن عمر إذا رأيتموه باتي رمضانا هقاقرتن فصوموا صومنا درقما. وإذا رأيتموه باتي شوالا هقاقرتن فأفطروه وفرادا. فإن غم عليكم يوم دوميسسن رتي هقوق أرقودا دبدا سمي دوميساجر سمي هر اجر بيفت اجر أرقودا دبدني مال قوتن وأكملوا له 30 guyyaa 30 guuttadhaadha shacbaan shuggaasa guuttadha. حديث البخاري مسلم حديث مس أبي هريرة كأديس فأكملوا guuttadha yoo arguu baattan duumeysi haguugee hurreen jiraatte biitan jiraatte yoo arguu dadhabdan. Lakkoofsa Shacbaanaa fa'akmilu iddata Shacbaana 30 baatii Shacbaanaa 30 guutadhaadha. Kuni amma argaadha jedhe. Argaa kana keessa namni tokko ka amanamaan, ka diin qabu, ka amantii qabu, ka dhugummaa eenyummaan isaa beekamti yoo arge ni soomana. Furiinsa keessatti immoo nam lamaa jedha. Furii keessatti dhugaa furan ammoo nam lamaatu gartee agarre jedha. Dhugaa namni lama ragaa beekas.